Abbaan ishee dubbii isaa fagaateera mandara guutuu sadeessaa raayidhe. Maatti nargeermeeni. Nasaatti ol baata mooree kun. Maati walitti natta sul deemta kurba. Ilma kee guddifattee maal godha man ilma kee sun yaa bakka lolu beetta. Kabaja kee jedhanii isa malee biyyoo kana nyaachisa laaga hawwaara kana. Iddoo isaatti darbee na dabamaa naasofnaa jaarsummaadhaan dhala koon tuqinaa kamaaloo. Maan isin lama sadii irraa keessanii fedhanii ratuun diidhaan hin fedhanii maali waan akkasii kun hiri kana sirriitti dabalii dibee. Nasaatti ol baata mooree kun. Maati walitti natta sul deemta kurba. Saqamina si walitti taasoo atiyyuu harreedha malee harreen waliin caaltu. Dubbiin isaati. Shaanidha naanjii. Naan taphatteetti kun jarajjiin kun. Ani rakkadhee dabqeessanii neeraa ishee asiiti. Dajalaa qabeenya koo balleessiti. Ammayyuu fi amnee kun. Keessaa yaasanii waaddatanii nyaata soorataa turan jechuudha. Yaa qabeenya koo bakkeetta. Inni dhufu jedhanii kana godhudha kana laata. Keessaa yaasanii waaddatan. Qabeenya koo. Nyaatota jedhatiin kun. Koturas. Kotas. Otoo midhaan qulqulluu manatti ol naan galchini baqii galaba ani loonii naaf illee sanaaf iddoo kana dhiiftanii kana sitti gattanii. Kamtu dubsata? Warra manaatiif dhufanii fudhatu amma booda kana. Irraa dhiyoo ittanii qabeenya koo bakka ittiin isinaati jira qabeenya koo. Jira amma kana ol galchaati kanas waan jiru hundumaa gaariiwwan dabalaatii ol galchaa as keessa waan jiru. Kottu dubartiin ana kottu argame. Kottu dubartiin ana. Kottu argame. Akkam jirtu abbaa tana. Nagaa jirtu. Nagaa malee nagaa tasan nagaadha. Si nadhiitiin ana. Attamatamee ilma kee guddifattee maal godha man ilma kee sun yaa bakka lolu beetta. Maal godhe ilmi koo? Mucaan kee olun beettu ganaa achas na gaafatta anaan na gaafatta. Maaliif godheetiin tuqee ijoollee keessanitti bu'ee maal gammeen koo waan leen balleessu? Maal balleessa? Inni waan balleessu qulqulluudha inni maal balleessa gurba. Kabaja kee jedhanii isa malee biyyoo kana nyaachisa laaga hawwaara kana. Maaloo abbaa tola isaa yoo waa balleesse immoo iddoo isaatti darbee na dabamaa naasofnaa jaarsummaadhaan dhala koon tuqinaa kamaaloo. Maaloo dhala keessaniin isin qabeeraa jira maaloo yoo waa balleesse immoo iddoo isaatti darbee na dabamaa. Maaloo gammeen koo waan leen balleessu. Jaarsummaa naasofnaa. Maal jedhe kun siif hin malu ture kun na beetta sagaltamoota keessa ilma keetu akka dakkastaatu si godhe ilmi kee kuni nan beeku isin na beettu. Naannoon keetti dhaladhee guddadha keessatti intala koo yeroo bishaanitti ergu karaarra qabee dhaaba. Gammeen koo. Yeroo ani gabaatti ergu karaarra qabee dhaaba. Naannoo ani keessatti guddadhee kabajame keessatti ilmi kee na salphise. Maaloo nan gorfadha. Ilma kee kana gali gorfadhu galtee hin gorfattu taanaan reeffa isaan argitu. Asoo maaloo nan gorfadha. Kabaja koo immoo gadi hin buusu ani. Naannoo ani keessatti dhaladhee kabaja koo ittiin fufsiisa. Ka dhaggeeffadhu. Gara haadhaa waan ta'eefan sitti mee. Deem. Ulfaataa maaloo kabajamaa nan gorfadhaa dhala koo. Dubbii warra kanaan afiddee yaa gammeen koo ammammoo. Anootii nan abdadhee lafa jedhee deemaa dhala koo mana qanuufi. Manatti. Yaa dhala kudduu kana nan abdeerra moo tamattan jiraadhaa gamma kana booda safara kana keessaa. Mana guutee. Umurii kanaan isheedha rakkadhaa kana deemtee akkana ollaa wajjin hin jiraan wanjaraan keessatti kabajame keessatti na salphiste kun maal jedheen mandara kana gammataa ol qabadhee deemaa. Kariimoon ulfeessee laatan jedheen intala nan salphadhee maal waraqata naa keessan jedhu kun yoo jaallate immoo maana qaanis gammee. Erme dhuftee erme. Maan armeerra moo asan ke sirrii miti. Sirrii maaliin ta'a gurbaa bara nama raachiftee sammuu na dhabsiiftee ta'u. Utuuti jirtu eessaan sirrii ta'a. Abbaan ishee dubbiin isaa fagaateera mandara guutuu sadeessaa raayidhe natti yoo dhuguma ta'e yoo bira dhaabatteetta ta'e yoo wajjin si arganiiru ta'e waanan ta'e jaarsummaa siin ergaa hin fuutaan tala kana natti maqaa koo hin balleessin safara kana keessatti inni kan inni haasaa jiru waan biraadhayyuu murraafuun tolluun sitti ni mo'an. Amma muu jettee ma jettee yaa abbaa tola sana geessite. Maal dhala koo maa kana na gosa siif jedhee waan meeqan baadhaan mana kana beektaa abbaan kee siif jedhan waan meeqa na godhana waan meeqa naan jedha akka itti siif jedhee jiraadhu beektaa miti maali siif gad jedhee boruuf nama taatee nama na gootadhe maala salphiifte
Maaliif na ilaalchuuf? Maal jetta harmeen nama dargaggeessa mana akkamitti nan jaaladheen harmeen nadii sana. Egaan isa kana keessaan qabu. Abbaa kee hojii walitti darbaa. Maqaa koo balleessitee safara kana keessatti. Harme maqaa maaliif balleessaan? Ani dhiira mani dargaggeessa mani fuudhuun qabu ilma abbaa tolasaa akka gooftummaatti ilaaltu naannoo kanatti sodaasaa eenyu qaba? Sodaasaa namni qabu hin jiru harme nadiisati. Dhumaan bada safara kana keessatti mandara ulfaanneeti. Abbaan ilma isaa ajjeese nani maqaa nu balleessu sichi immoo. Isaayyaasitti. Kuni sedih kan masih anak dalga dem tu dalga share basuan. Abbaa tolasaa koottaame as gora dhimma sinarraa qabdan isin gaafadha as gora anarratti waan barbaadan raawwadha harmee koo yeroo gabaadhaa galtu akkamitti inni sodaachistu sin ana jeesaa sin koottaati. Laban si buusan. Kottu laban. Maal laban abuustaana waan barbaadan na godhaana. Gadee duruma ajjeesanii lafa ishee buusu. Godhanii safararraati. Naannoorraa godhanii gadhee lafa buusu biyyootti dabalu gadhee. Ana ilma dhiiraadhaan gadheen jedhan dhiiraan ani ilma dhiiraatti isin beektu sin. Dhiirummaa yoo ta'e nus dhiirummaa qabna maallaqa dhabne malee horii dhabne malee maqaa dhabne maqaa akka keessanii dhabne malee ijoollee babbaratan ijoollee gurguddaa jiran dhabne malee maqaa akka keessa dhiirummaa ilma dhiiraatti anis akkas naan hin jedhee najjeesaa barbaadda harmee koo garuutti bu'uu hin dandeessa. Ijoollee dubaraa meeqan kabajaan heerumsiise gadheen akka keeti ijoollee durbaa koo goodaa keessa dhaabdeen beeku. Demna na kurbate kan demna raganaaf ta'a ana jeesta dem ana jeesta si fayyis ana jeesta ni demna